Akkam jirtu, fayyaa keessanii? Baga gara chaanaalii kanaa nagaan dhuftan. Chaanaalii kana irratti barattoota kutaa adda addaatiif barnoota herreegaa irratti tiitoriyaalii karaa salphaa ta'een qopheessan dhiyeessuu yaala na hordofaa. Viidiyoo kana laayik, sheerii fi sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaa. Laayik, sheerii fi sabiskiraayibii gochuudhaaf iimeelii keessan saayin iin gochuu qofa isin gaafata. Tiitoriyaalii har'aa keessatti keessa deebii lakkoofsota hundaa hamma 100tti ilaalla. Barattoonni kutaa 2ffaa kutaa 1 keessatti lakkoofsota hundaa hamma 100 baratanii jiru. Kanaaf keessa deebinee mee barattoota yaadachiisu dhumaaf haa ilaallu. Lakkoofsi duwwaadhaa ka'ee hanga 99tti bakka 2tti qoodamu. Isaanis duwwaadhaa hanga 9 dijiitii 1 jedhamu. 10 hanga 99 immoo dijiitii mana 2 jedhamu. Kanaaf as keessatti har'a kan ilaallu irra caala dijiita mana 2 irratti xiyyeeffannee ilaalla. Lakkoofsonni dijiitota 2 qaban gita bakka 1 fi kurneetti yookanii fi kurnanitti ibsuun danda'ama. Bakka 1 taa jennee odoo bakka buufannee, kurnee immoo kaa jennee bakka buufachuu ni dandeenya. Mee fakkiiwwan armaan gadiitiin fakkeenyawwan armaan gadii fudhannee haa ilaallu. Fakkiiwwan armaan gadii keessaa kurnee meeqa fi tokkee meeqatu jira? Mee fakkiiwwan kana ilaalaa. Barattoota, cooccoo beektu? Mee maatii keessan gaafadhaatii cooccoo jechuun maal akka ta'e irraa baraa. Har'a nuti garuu lakkoofsotuma baay'ina isaanii as keessatti lakkoofnee haa ilaallu. As keessatti ennaa fudhanne kana yoo lakkoofne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ta'u. Kuni tokkeewwan kudhan walitti dhufaniitoo kurnee 1 nu uumu. Kanaaf kurnee 1 asii qabna jechuudha. As keessaayis tokkeewwan 10 walitti dhufaniit kurnee 1 nu uumu. Kunis akkuma sana asittis 10 walitti dhufanii kurnee 1 nuuf uumu. Kanaaf kana keessaa kurnee meeqa qabna gaafii jedhuuf deebiin keessan kurnee 6 yoo jettan sirriidha. Akkasumas tokkee meeqa qabna yoo jedhan tokkee kubuma kophaatti lakkoofnee teechisna waan ta'eef 1, 2, 3, 4, 5 qabnaa yoo jettan deebii sirriidha. Tokkeen kun 5 qofa. 10 guutuudhaaf 5tu isaan hafa waan ta'eef osoo 10 guutanii jarri kun wal qabatanii tokkeewwan 10 kurnee 1 nuuf uumu waan ta'eef. Amma garuu waan 5 qofa ta'aniif kurnee nuuf uumuu hin dandeenye. Mee fakkiiwwan armaan gadii immoo haa ilaallu. Barattoota, kuni maa inni? Fakkiin kuni maa inni? Waan isaa beektu? Eeyyeen, odaa yoo jettan sirriidha. Odaa jechuun maal jechuu akka ta'e ammas maatii keessanirraa hubadhaa. Nuti garuu baay'inuma isaanii lakkoofne haa ilaallu. Asitti 2tu jira, 4, 6, 8, 10. Kas keessatti warri jiran kuni tokkeewwan 10 bakka 1tti dhufaniit kurnee 1 nuuf uuman. Kanaaf kurnee 1, kurnee 2, kurnee 3, kurnee 4 asii qabna yoo jettan sirriidha. As keessa dhuftanii immoo tokkeewwan meeqatu jira hoo jennee lakkoofne 1, 2, 3, 4, 5, 6tu jira hoo jettan deebii sirriidha. Mee fakkeenya biraa immoo fudhannee haa ilaallu. Fakkii kana maal akka ta'e barattoota beektu? Eeyyeen, alaabaa abbaa gadaa yoo jettan deebii sirriidha. Alaabaan abbaa gadaa maal akka ta'e ammas maatii keessanirraa baruu yaalaa. Nuti lakkoofsa isaa lakkoofne yoo fudhanne as keessa kurnee 1tu jira. Kana keessa kurnee biraatu jira. Walumaa gala kurnee 3 qabnaa yoo jettan deebii sirriidha. Tokkee immoo koba kobaatti yoo lakkoofne as keessa kan jiran kana koba kobaatti yoo lakkoofne tokkee 5 qabna yoo jettan deebii sirriidha. Mee ammas fakkii biroo fudhannee haa ilaallu. Fakkii kana keessatti
mee jabbiloota kana fudhadhaa. Jabbiloota kana lakkoofnee kurnee yoo nu guutan kurnee tokko ta'a. Kanniinis lakkoofnee yoo nu guutan kurnee tokko ta'a. Kanniinis lakkoofnee akkasumatti haa ilaallu. Jabbiloonni as keessa jiran kun yoo lakkoofne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ta'u. Tokkeewwan 10 walitti dhufanii kurnee tokko nu uumanii jiru. Asittis tokkeewwan 10 walitti dhufanii kurnee tokko nu uumanii jiru. Kanaaf kurnee 2 qabna yoo jettan deebii sirriidha. As keessaa ammooyyuu tokkee meeqa qabna yoo jettan isaan kana arfan kana lakkoofne 4 qabna jennee teechisuu dandeenya. Mee amma ammooyyuu lakkoofsota haala kamiin mana isaanii baruu dandeenya kan jedhu haa ilaallu. Mee fakkeenyaaf asitti mana kana ijaarree fi haa ilaallu. Kuni mana 10 haa jennu, kuni mana 1 haa jennu. Dijiitiin tokko manuma 1 keessa taa'a. Dijiitii 2 gaafa ta'e immoo maal ta'a mee haa ilaallu. 20 dijiitii 2 duwwaan dijiitii 1 2 dijiitii 10. 2s bakkuma isaa taa'a asuma taa'uu danda'a. Duwwaanis asuma taa'uu danda'a. 20 kun as qabatanii oduu asitti galanii siin danda'u jedhaan jechuudha manni 1. Kanaaf 20 fi 2s manuma isaa seenaa. Duwwaanis manuma isaa seena. 2 mana 10 duwwaan mana 1. Mee amma ammooyyuu saanduqa kana fudhannee haa ilaallu. Kuni 1 mana 1 seena. Tokkee 1. Mee amma ammooyyuu saanduqa biraa irratti haa daballu. Saanduqa 4 odoo irratti daballee kuni meeqa ta'u? 4 irratti daballee 5 ta'u. Tokkee 5 ta'u. Tokkeen 5 kuni gara 10 deemuu hin danda'ani. Maaliif? Tokkee 10 bakka 1 dhufee kurnee 1 uuma waan ta'eef kuni kurnee 1 uumuu hin danda'ani. Mee amma ammooyyuu saanduqa itti haa daballu. Saanduqa 4 daballee amma maal ta'u? Tokkee 9 ta'u. Tokkeen 9 mana 10 dhaquu hin danda'ani. Hin ayyamamuuf waan ta'eef. Amma mee immoo saanduqa 1 itti haa daballu. Saanduqa 1 daballee kuni 10 ta'u. Kurnaan kana ani si baachuu hin danda'u jedhaan jechuudha manni 1. Manni 1 baachuu ijaan dandeenyeef kurnan kuni tokkeewwan kurnan kuni wal ijaaraniiti kurnee 1 ta'u asitti. Wal ijaaraniiti kurnee 1 ta'u. Erga wal ijaaranii kurnee 1 ta'anii wal qabatanii eessa deemu? Wal qabatanii gara mana isaaniitti deemu jechuudha. Haa ilaallu wal qabatanii gara mana isaanii gara mana 10 deemu jechuudha. Kanaaf haaluma salphaadhaan haala kanaan mana 10 fi mana 1 hubachuun ni danda'ama. Jechuudha. Mee amma immoo lakkoofsa 10 haa ilaallu. 45 keessatti kurnee meeqa fi tokkeewwan meeqatu jira? Ilaalaa kun mana 1 kun mana 10 asuma kaatanii 4 kurnee 4 qabna tokkee immoo 5 qabna yoo jettan deebii sirriidha. Mee fakkeenya biraa haa fudhannu. 78 keessatti kurnee meeqa fi tokkeewwan meeqatu jira? Kurnan jechuu dandeechu kurnee jechuu dandeessu asitti. 8 mana 1 7 ammooyyuu mana 10. Kanaaf kurnee 7 fi tokkee 8 qabna yoo jettan sirriidha. Mee fakkeenya biraa fudhannu. Kurnan 7 fi tokkeewwan 4 lakkoofsa meeqa ta'u? Asitti kurnan 7 jechuun 70 jechuudha. Tokkeewwan 4 jechuun immoo lakkoofsa 4 70 4 irratti hoo idaane meeqa ta'a? 74 ta'a jechuudha. Kana fakkiis kaastanii ilaaluu dandeechu. Fakkiis kaastanii lakkooftanii teechisuu ni dandeechu. Fakkeenyaaf isa kanaaf osoo asitti fakkii kaastanii yookanii fi odaa 70 asitti kaastanii irratti deebitanii immoo iyyuu odaa 4 irratti daatanii 74 isiniif ta'a jechuudha. Mee fakkeenya biraa fudhannee haa ilaallu. Kurnan 7 fi tokkeewwan ta'an lakkoofsa 78 yoo ta'an taan meeqa ta'a? Asitti ilaalaa. Taa mana 1 kaammoo mana 10 godhannee fudhachuu dandeenya jennee jirra. Kanaaf amma kurnan 7 fi tokkeewwan taan lakkoofsa 78 yoo ta'an taan meeqa ta'a? Mee waliin haa hojjennu. Kurnan 7 jechuun 70 ida'uu mana taa. Takkeen taa jechuun
lakkoofsa taarratti daanee 78 yoo ta'e amma duwwaan mana tokkeedha, taanis mana tokkeedha, duwwaa fi taa walitti daanee 8 kan argannu meeqa jechuudha? Deebiin isaa 8. Maaliif duwwaarratti lakkoofsa barbaanne hoo idaane lakkoofsuma sana waan nuu ta'uuf taan 8 nuuf ta'ee jechuudha. Egaa barnoota har'aa keessatti yookaniif tuutarii har'aa keessatti barnoota bara darbe barattan isin yaadachiisuudhaaf kan qophaa'e waan ta'eef irra deddeebi'aa ilaaladha. Fakkii gaafii armaan gadii kana immoo iyyuu maatii keessan wajjin yaalatii hojjadha. Har'aaf tuutariin har'aaf qopheessine kanumarratti raawwata. Nagaan turaa. Laayikiif sheerii sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaa.